Sada an kan jedhe waan ofiini ammayyuu kaampaanii warshaa namaa keessa hojjechaarti. Otuu natti heerumte ta'e warshaa mataa ofii boosa halaqaa taatee waan ofii hojjetatti malee namaaf qacaramtee hin hojjettu. Isiin ka waan ofii akka feete gootu warshaa maqaa isiitiin mataa isii ofii qabaattee halaqaa taate isayyuu mana teessee kompiitara qofaan moonitor kan gootu hojjetti biizinesa maqaa mataa isiitiin baneetiin itti kennaan jedhan. Bareera mana mawuyaanni kee naagaleera mana wanti yaa waan ofiitiin jettee hundi isaayyuu naagaleera dhaggeeffachaa oolee waan ta'eef. Atamma mucaa kana qabeenya keetiin ishee fudhachuu yaadaarta malee isheen immoo oomishuma seetiin hojjettee kan jaalala siidhaaf kennu barbaaddi malee qabeenyaan ati ishee bitaa jirta qabeenyi kee maali seedhaa godha qabeenya warqee qaama ishee hundatti bittee fi jaalalli jiru yoo ta'e kun hiikan qabu bar. No. Biizinesa kan koo keessayyuu kan seentu jalqabayyuu yoo na jaallatte bar. Yoo isiin na jaallatte malee an jaalladheedhaaf dirqama wanni itti fe'amu tokkollee hin jiru. Yoo na jaallattee dhufte anis nin jaalladha ni simadha oromummaa isiitiin hin jedhe fuudhee immoo hojii mataa isii akka of dandeettutti keessa kaayaan jedha yoo isiin na jaallattee dhufte kuni fedhii shamaraa irratti hundaa malee fedhii kooti miti baay'ee shamarran koo jaanuu maagammaa kan fuudhe warra na jaallatee dhufe malee na jaallatanii dhufanii innaan qoradhee anis jaalladhee oromummaa isaaniitiin itti walitti seenne malee foorsi godhee mallaqa kootti mudhifee Atamma qabda. Jaartii jaan qabaa jettisaa torba ቆይ እኔ ለአንተ ጥያቄ አለኝና አበቃለሁ እዚህ ጋር አንዴ ደገፈታ ጅርታ ነደጋ ጅርታ ዋኖ ፊ ኮስና ጋበሬዶ አየ ኮናን እንጀዲን ሲያኩ ኮሱ ዋኖ ፊ የቴ መቃኮ ዩን ነይነት ነጅቢሲስቴታ ደገፈቱ لكن في صار تسيجله أنا كان سنجد واي جاللا رتيسين دوبتا جرا أما أتيات قطعو دنديس وهم تيجون قطعو دنديس ميلا هنگا متى كياتي قبّا متى وركين وبيسو دنديس غرو جاللا ناكن دنديسو هم بيكتو أتي جاللا اللي مالك كته سيجله أتي جاللا اللي هو مالك كته مالتا تمشيون وانا في كوه سبد غراخو واي سو بشان ياتيمو اما ولا واجالات كلنا ناسبني او قدم برت زلالن ان كان سينجراج واي جالات اوكي غافي تكو سيقبا اما فكينا جافوتي تاجن اوكي جافوتي تا جهان سنكي سا كنتي قولي اونيت سيداتو سيكن دوغاهم غاما اسي كمتي اونيت سيداتا تكشو لي بقى يونه تنشم بيون ውስጥ የሚደነግጠው የተኛዋ ላይ ነው ወይ ስድስቱም ለምን جهانو أنا داتا كده بقى لغاربي أتي لغاربي نو أدامت رسول صلى الله عليه وسلم أنت قدم من بلينال يعني مسلمين يفكر لنا حديث سبيلنا الحمد لله عند سو እሳቸውን ከድጃንም አይሻንም ይወዷቸዋል አይደል ሁለቱንም በጣም ነው የሚወዱት ግን የአይሻ ፍቅር ያደላል ሲገለ እንደው ጠይቀዋል ሁሉ አይደል ግን አላህም ደግሞ ያንን ተቀበሏቸዋል ምክንያቱም ፍቅር ትንሽም ቢሆን ያደላል ገና ነው ያደላል እኮ ገና 11ኛ ላይ አልጨረስኩም እኮ ነው ገና 11ኛ ላይ ተቀረች መጨረሻ ላይ ይችላል ገና ነው አንድ ይላል በእስላም 11 ያገባ የለም ቀደም እስልምና ነው ጀት አንተ በባህል ነው ይሄድከ ያለከው እስልምና ይሄን እንዳው እስልምና ውስጥ የለም አከ እስላማታን ኩደ ተቆፉ ከረት ዲንቱ ከረ ይገነ መደም ተስዋርጊቴ ኢቱ የሆነ ወንዝ ቢኖር እዛ ወንዝ ውስጥ ነው ከነ መኪና ከመከተከኔ ቱላኬቴ ሲገለ ani biyyatti jirtu keessattuu jiraadhee seerata akka fedhaatuun si godhati mirga shamarranii sarbaa jirta ati shamarran manatti naqxee waliin gubaa jirta karaatiin kaana shamaa jira gara malee na kolfisiisina alshir jedhe دبري يعني كنني بنا واسكيسا تيجي سنجي أيه دبت هنا أرين بابا تجمع مالتاد
ترى باس بمريض إذا نبيكم نقرأ كنيتي كل فترة وديفيد والله ما نتندي والله نمتشن نيسو نمتشو ما كان نيسو بيت فولو لا شنچا رغا شنچا يا أبولي سكياتي ونيت ويرت كاتي جرتا رب سيفا ديسو توك هاتي dadhabina dubartoonni maal akka rakkatan qorattee tu biyya arabaa keessa yaastee 11:22 yoo geesse haala kanaan namni siriiduu hin jiru ati. Namni gabrummaan jaalatu alagaa jalatti bulee hojjechuu hojuma isaa jaalata. Ati san guutu yoo barbaadde yoo dandeesse dubartoonni gara kee dhufan kana booda lakkoofsi isaanii iyyuu hin dabala haala tamma irra jirtu kanaan. يا أبو ليس أبدتا لا نافيتا جيسي باقي سيكاسي جهانو يشوري جولي نجر جيران كغبو إفتو إلان إفتو ألنكستو إلى أكا إيمو سيجد أكا فاتو هنا فاتو ودو دورو سنبرو دو بيكي رمي بيباس namni nyaatu namni dhugu namni ittiin fayyadamu maal ta'a namni maallaqa isaa fayyadamu hin gabbataa jechuudha. Maalirtuudhaan bakka nan fudhatiin an dhiiraa kanaan jaalladhu. Maallaqaan deemuu fedhu. Adaraa bandira Oromoo dabareen dubban. Adaraa mootii abbaa Jifaar. Maal uffatu asuma maal jedhan jechuun ijoolleen babbareedduu gagabboo akka keetii ka dhiigni keessaa bareedu ka dhiigni fuula keessa gugatu hin jedhe malee maal hin balleessi. Dhaggeeffadhu yaa abbaa manaa hin fuudhin dhiiga qabdii kunoo abbaa manaa fuuchuun dhiiga godhachuufi kunoo Fatiyaan abbaa manaa malee akkana bareeddi. Ayyee gaafa si bira galte kan ta'u deemti Fatiyaan meenatti. Fatiyaan amma dubartoota ati qabdu keessa hin caaluyyuu dandeessi. Ilaali fuula ishee kana garuu amma wanni si gaafa du'aa takka naa deebisee yaa obboleessa kiyyaati. Dubartoota 11 gaafa fuutee dubartoota 11 guyyaa takka osoo bira bulteeyyuu kan deebitee ishee tokko bira geessu guyyaa 11ffaatti ammasitti waardiyyaanutti si jalaa gala atuu eeggadhu. Eegalee raariyaan islaamaa halkaniif guyyaan jedhu sa'aatii barbaadde adina nyaattuun waan fedhe sa'a barbaadde wal waamtee godhachuu mirga qabda. Shari'aan ni eeyyama sa'aatii addaan hin qabdu. Ati akkamitti addaan nukutta dubbiti dabareen dubbanna. Jenne bar fitadheetiin baasirra. Kanaaf waan ofii gargaarta waan ofii gargaarini. Gargaarta miti yaada dhuunfaa kiyyaati. Akka ilaalcha kiyyaatti dubbadha. Dubartoonni kan barbaadan maalidha? Geeffadhu dubartoonni kan barbaadan foolii abbaa manaa ofii laphee abbaa manaa ofiirra ciisu siigalee guyyaan galgala ijoolleen ishiin godhatte abbaa jettee akka waamtu abbaa manaa ofii. Tokkicha san mana keessa qabaachuu barbaadu. Akka shari'aatti kan ta'e kanayyuu dubartoonni baay'een hin barbaadanii hin eeyyaman. Shari'aa waan ta'eef tole jedhu oo ta'e malee. Maaliif namni abbaa manaa ofii sheerra gochuu jaalatu hin jiru. Galgala buna dhaabdee wajjin taphattee taa'imii ati dubartoota 11 wajjin dabarsitu kana kophaa ofiitti dhuunfattee miila sirraa dhiqxee wajji yeroo dabarsuu barbaadu. Wookii deemanii daandii irratti si wajji mul'achuu barbaadu haamileedhaan. Akka nam tokko sheerin godhannetti kontirool si goota jechuudha. Kana jaalalli. Diktaatarnaatii miti kun jaalala. Sambooda ati dubartoota 11 gaafa walii geessu 11ffaa yeroo ta'e si bira geessu ishiinuu dadhabdee jirtu gooftaa koo miirri ishiirraa badee jira kan itti dhufu gaafa ati bira geessu. Dhuguman sitti maa rakkinni dubartoota gara keetti fiduu danda'a. Fuula kana buskutii fakkeeffachuuf bareeduuf hojii dhuunfaa argachuuf yes dhufuu danda'u. But waa'ee jaalalaa cufii lafa kaa'i. Biizinesaan waami ijoollee haadha manootaa kee kan malee jaalalaan waamin. Warri dhufeyyuu ja'aanuu itti tolee bareedee jiraataa jiru jettee jirta. Eessa goree hojii qabu itti bareedee hin nyaatu. Garuu dhibbatti na jaalataa jiru ittiin tolee jettee hin odeessin ta'uu dhiisuu danda'a. Maaliif amala dubartootaaf of jalaa qabnaan beeknaa jechuudha. Buna amman dhugee deebi'utti ollaadhaa inaaftee na eegdi. Haati manaati. Maal goota kana mara jette daqiiqaa 30 yoo dabarse. Ati guyyaa 11ffaatti kan deebitee dhuftu dhiisee jechuudha. Kiyyayaanni kana waa'ee jaalalaa akkuma waan ofii akkuma jette saadana akkuma jette dhiisi waa'ee jaalalaa.
waa'ee biizinesaatiin garuu fuudhuu dandeessa. Akkas. Okay, amma gabaabumatti yaada waan ofiitii fi yaada shanachaa gizee wali cuunfinee xumurru jaalala moo birrii wayya waan jedhu irratti nu deebisaa yaadni isaanii. So waan ofii jaalala wayyaa jechaa jirti shanachaan ammoo birrii wayya jechaa jirti. No, ani birrii wayya hin jenne jaalalaa fi birrii walitti hin jedhan walitti lamaan isaa. Jaalala qofa jenna nuti. Only jaalala. Ani jaalalaaf qabeenya waliin jiraatu qamaan jedhan. Jaalala caala. Jaalalli yoo jiraate birriin dhufuu danda'a. Isaan lama yoo jaalalaan waliin jiraatan ta'e ka birrii salphaadhaan dhufa. Jaalala isaan hedduu yoo jiraate birriin dhufuun irratti salphaadha. Kan dursu waa hunda jaalalli bitaadhaan birrii. Yoo jaalalli jiru ta'e birrii fudhatee bara caala'uu dandeessa. Osoo qarshiin hin dhufin osoo birriin hin dhufin jaalala wajjin du'uu hin jira beeki. Osoo birriin hin dhufin walammatteetu wajjin duutu. Sun that matters. Homaa miti sun. Jaalalaaf birrii wajjin dhufee. Ilaali sanacha an maalin sodaataara beektaa shamarranaa nama kanarra jiran fuutee riibootii fuula kee fakkaata hojjechiistee hunda jaraa bira waan ati keessu natti fakkaata gara boodaatti. Inni maal gaafa kudha tokko አይ ላሊ አንድ ነገር ነግሬክ መቋጨት ፈልጋለሁ እላል ጃላ ማለት አጀት ዋኖፊ ታርጊልኝ በናስን ፈቱ ዋኖፊን አደገፈቱ ለመብረ ተራከን ማሉ ነቦኮስቴ አርጊቴ ነቦኮክሲቴ ዋን በደም ቢት ሲትሜ ፊበር ዋን ጣጣ አሲ ወደ ቦኮኮሚቴን ጣጣፍ ታጣ ደገፈዱ ጣጣፍቴ መለከነ ከሳባት እላል ጃለላፍ ሁለት ነገር የለም ወንተ ለምን ጃለቱ ነምኒ ተኩ ዋን ተኩ ጃለት ጃለላፍ ማለቀ ወሊን እኔ ደም ዋን ተኩ ፊለዱ ሲገሌ ጃለለት ማለቀ ሆጀተቴ ፊዳ ሲገሌ ተገፈዱ ሆጀተቴ ፊዳ ፈከኛ ሆመ ማለቀው ጅም ፉቴኒ ጃለላፍ ማለቀ ይቴ ለምን ጀራ ወልት ቡቴ ማለቅኒ ከእንዱማ አከምታት ማለቅኒ ከእንዱም ነው በቃ ብር ወረቀት ነው ያልቃል ሲገሌ የሆነ ኪሳራ ይደርሳል ካንፈለተ ዱራኔ ሸነቻን ካንፈለተ ሸነቻ የቱን ነው የመረጠው jaalalaaf qabeenya walitti ani jaalalesni qaba jaalalan beektu maqaa jaalalaa shanacha tokko filadhu jaalalaaf qabeenya lamaan irraa dirqama tokko filadhu qabeenya bakka qabeenyi hin jirre jaalallu hin jiru warri wal jaalate yoo qabeenyi hin jirre walii ka wal batabbata anu fi yaanni isaanuu galemma kuno anis kana barbaada ergi silati dhugaa hin jedhan ture akkamittu dhugaa himee jira amma galatoomi bakka ati gana waan faqrii ምናምን hin beektu akkasumatti duute qabee galta jechaadha maal qabli gala torjaa fuudhee torbaffaa barbaadachuun jira maal taate mutayyoonsaa mutayyoo maal taate baguma sanacha baguma dhiironni hundi akka keetti yaadin ana kanan na gammachiisaa jira osoo dhiironni hundi akka keetti yaadanii warbaati yaadu didan tokko jala qabu animo kan ko baayadu laali jahan qaba torbaffaa sargadde amma laali kuno wollorra san kan gooteef waan qabeenya qabduuf waan biizinesa sirreessuu dandeessuu fi karaa biizinesaa sitti dhufanii 6-7 ta'aa jiru malee moor waan jaalala beektuuf miti. Bakka qabeenyi mootaa jechuudha ilaali bakka kana tabbataa kiyya qabeenyi dursaa jechuudha yoo qabeenyi hin jiraanne jaalalli mataa isaatti hiikaa hin qabu jaalalaafis maagarri isaa kan jabeessee qabu girgiddaa qabeenyaa jechuudha. Akkas jechuu osoo hin taane dubartoonni tokko baay'inaan ija isaanii qabeenyarra waan kaawwataniif jaalala jechaa umurii isaanii fixuurra sibira dhufanii qarshiitti bahanii hobbaafachuu siree gaariirra ciisuu barbaadu. No jaalala boqonnaan barbaada. Haadhatiyyaaf, ijoolletiyyaaf, abbaa kiyyaaf, ofii kiyyaaf jiraachuun barbaada kana booda jaalala jedhee umurii kiyya hin fixu warra jedhantu akka ati amma jettu kana jedha. Dubartoonni baay'een garuu jaalala qofaaf jecha gatii kaffalanii osoo qarshiin argatiin warri mana isaanii keessa jiraatan jiru haga yoona jaalalaaf qofa jaalala barkan kulaalitii baasee namni namaa kennuuf malee qarshiif miti. Igale kanaafu
akka namni siin jedhe kanatti hubadhu. Dhugaan jirtu kanarraa hin sokkitu ta'a ilaali. Maaliif dubartoonni baay'ee ammayyuu barsi rakkisu. Warri qarshii irra jaakaatan jiru. Saamichuma fakkeessanii jaratan keessaa parsantii gimmaashatu gara akkati jettu kanti yaada malee dubartoonni jaallaaf jecha wareegaman jiru. Imimmaan isaanii kan irraa hin qorre. Kanaaf gaafa sirba jamaree kan imimmaan hin bade biyyi kun beektaa biyyi tiiktookii kun akkasitti yaadi. Kanaaf waan ofiin 8ffaa ta'uu barbaadde dhuftu itti naadhamaa gaara koon nan taqabbala. Maamila warra qarshiitti makamtee yoo dhuftu nuti hin chaajjabna. Jaalala keessaa hubaateen dhufti. Yoo jaalalan ta'e. Waan sana hiiktee tokkoffaa si godha waan jettellee nama akka keetii arguun barbaaduan. በመጀመሪያ ደረጃ namni ስለ ፍቅር የማያውቅ ሰው ማለት ነው ስለምንም ነገር ማሰብ አይችልም። ሲገሌ ati ofii keetii sammuun kan kee yaaduu iyyuu dadhabdee jirta jechuudha siigalee. Dhaggeeffadhu ati yoo jaalalan qabaatiin halkan akkamitti siree irratti taphachiista haadha manaa kee. Ani nama hin jaallanne tokko hafuura isaa bira taa'uu hin jaalladhu natti qiraa abeettee dhugaa rabbi. Maal taate isaa? Waan ofii carraan kun dabareen dhufu akkasii nama lallee kaa jechuudhaaf. Shanacha beektaa dubartoota dhibba dubartoota torban qabdu kana keessaa dubartoonni kun torbaniyyuu akka jarri siin jaallanne jala murii bare. Hundi jaraatu maallaqa kee jaallatani malee siin jaallanne. Maaliif yoo jette yeroo kanatti jechuudha. Dhaltuun jaarratti fuudhamtee taa'uu dhiisiti tokkoyyuu irratti fuudhamtee taa'an jirtu. Warri si wajjiniin jiraatan kun maallaqa kee fi gargaarsati gootuuf jaallatanii si wajjin jiraataa jiru malee torban jiraatuyyuu siin jaallatan maallaqa kee jaallatu malee. Jarri jahanuu na jaallatu yoo jette ati akka nama laayifii ati jaraa wajjiniin dabarsitu akka nama riibootii wajjiniin jiraatutti yaadi bakka. Si wajjiniin hin jiranu jarri qabeenya kee wajjin laayifii dabarsaa jiru malee si wajjiniin qabeenya laayifii tokko hin qabdu ati. Of barbaadi jara jechuudha akka nama halalkaayirii hojjetuutti maallaqa keetiin gargaaruu ni dandeessa. Jaan torban jiraatu gadhiisiti ofitti deebi'iti jechuudha. Kan onneen kee jaallate tokko lafaa fuute. Warra jaallatte warra fuute kana jechuudha. Warra akka antiniitti jiraachisaa jirtu kana walitti naqxee jira jechuudha gargaaruu hin dandeessa. Gargaarsa gochuuf hin dandeessa malee ati jaartii fuudheen bultii ijaarradhee jira jettee yoo of amansiiste dogongora guddaa keessa jirta. Hundi jiraatuu siin jaallanne maallaqa kee jaallatanii rakkoo waan qabanuuf si wajjiniin jiraataa jiru malee namni masaanuu tokko jaallatu hin jiru jaadhiisiiti. Sittin himaan tokko lama jaallachuu hin danda'a yaani namni imaaniin keessa isaa jiru kanarraa kan hafe inni ja'a kuni abadan sittin himaan of barbaadi ati ofii of dhabdee jirtaati dhugaa jirtuun sitti hima. Saaduu koo a'uudhu billahi mina shaytaan rajiim jedhani akkamitti jahanuu hiiki jetta akkamitti isaan oduu dhagaanii amma ibiddatirraan bobaalaali maaliif obbolaa walii ta'anii bizinees irra wal gargaaraa konnekshinii tokkoon warra hojjetudha warra takkis jechu kun an ammas kan jechaa jiru namni barbaadee ofiin yoo dhufe yoo na jaallate ani nin jaalladha jaan kunis si soban malee sin jaallatanii jette isa onnee isaanii rabbitu beeka si jaallanne dadii dhufan hangara kootii garuu jaalalli isaanii wal qixxeedhanaaf kan karaa rabbummaatis kan karaa namummaatis akkaataan isaan itti horadhus akkaataan itti jaaladhus ani kan onnee kootii beeka an jaalala wal qixxummaadhaa kan oromummaadhaa isaaniif qaba. Kanaaf Gondariin barbaadu, Gojjamiin barbaadu, Walaaytaan barbaadu, Kambaataan barbaadu. Ilmaan Oromoo jaalala oromummaa maal jette amma? Qoy dhaabbat. Maal jechuudha jaalala oromummaa jettee bara? Bultii keessa jaalala oromummaa wanti jedhu jira? Jaalala oromummaa jechuun koo Oromoo ta'uu isaaniitiin tokkoffaa jaalala qabaafi. Achi booda immoo namni kun waliin jiraachuudhaaf nuu ta'a na wajjin taatii. Haala amallisi an bareeda fuulaa miti kan laalu haalaaf amala keessoo namaa fi proposaalii yookaan immoo pilaanii namni sun jiruu isaatiif fuudhaaf qabu laala. ትልቁ ችግር ምን እንደሆነ ታውቃለህ? እላል ከኦሮሞነት ሰኞ እጅ ወልቀብሲስ ተጃለለ በነገራችን ላይ ፍቅር እምነት የለውም ዘር የለውም ድንበር የለውም
አይደለም ማንነትን እናውሳው ነኝ ከፍት ያለክ ተገሩልሽ ኖ ከሰው ልጅ አልፈ ለእንስሳ ይኸውልህ ከሰው ልጅ አልፈ አፋውት ላይክ ከሰው ልጅ አልፈ እንስሳቶችን ትወዳቸዋለህ ሲገለጽ ድንበር የለውም ድንበር ilmaan oromoo manisoota keessatti adiitti neerumne አሜሪካዊት neerumne ilmaan oromoo ራሳቸው ረስቶ ማንነታቸው ረስቶ ነው እነዛቸው አውሮፓ keessatti ኖ አይደለም ፍቅር ነው ፍቅር አለ ዳር ድንበር የለውም እላል ኖ እገፈቱ ፍቅር ዳር ድንበር የለውም ስለዚህ ዛሬ ሚዲያ ላይ የተለቀቀ ማለት አለ ከውሻ ጋር ተገናኝቶ እሱም ፍቅር ነው እኔ አትንገረኝና አሁን እሱ በጣም ራሴን እያመመኝ ነው እኔ በጣም እያመመኝ ነው ፍቅር ነው ውሻ ፍቅር ነው ያደረገው ውሻን አፍቅሮ ያደረገው ትክክል ነው ወይ በናገር እዚህ ጋር እድስቶኝ እሺ በቃ ፈቱ ታውራ አንተ ማለት ነው አሁን እዚህ ብዙ ነገር ቀባጥረክ ተነሳክ የሆነ በህልም ያያየቂው መርቀነክ ያያየቂው እኔ መርቀኘ ብዙ ነገር እያሰብኩ ነው ባለ መኪናውኛለው ባለ ሀብቶኛለው አግብቻለው ወልጃለው ይገባ አንተ መርቀነክ ነው ያለከው አንድ በል ኦሮሞ ማዳሪን ጃለዳ ገርጋርሰ ነሚ ገርጋርሰ ነማጎዶ ስለማ ኦሮሞ ማብጀቻ ሲገለ ይገጥያ የኦክስ አመንቲ ወይ ንፊዳ ጀኤና ገርጋራ ስለዚህ አንተ አሁን ከእያንዳንዳቸው በሌሊት ስራ ዋንጫ አግኝቻለሁ ከእያንዳንዳቸው እያየሽ ከእያንዳንዳቸው ይኸውልሽ ከእያንዳንዳቸው ሰርተፊኬቶች አሉ ሰርተፊኬቶች እያንዳንዳቸው እውነቴን ይኸውልህ አንተ አሁን ሚስቶችክ ምን እንደሚመካከሩ ታውቃለህ አዎ ባክሽ ኑሮ ነው ሴት ልጅ አብዛኛዋ ሀብት የምትወድ ፍቅር የማታቅ ማለት ነው ምክንያቱም እሷ የብልጭልጭ ዓለም መኖር ነው እንጂ የምትፈልገው ትዳርን አትፈልግም ፍቅርን አትፈልግም ይገባል እሷ ባለ ሀብት ነው ባሏ ባለ ሀብት ነው ቤተሰቦቿ የልጄ ባልኮ ባለ ሀብት ነው ጓደኞቿ ጎረቤት የሚያቃት ሁሉ እንደዛ እንዲላት ነው የምትፈልገው አንተ ጋር ያሉ በሙሉ ሴቶች በጣም በብር የተጠሙ ናቸው የተጠሙ ችግር የጠበሳቸው በኑሮአቸው ችግር ጠብሶ ፍቅር ምን ያረጋል ብለው አንተን መረጡ ማለት ነው ብር ካለክ ይገባል ስለዚህ አንተ አሁን ወይ መርቀናሃል ወይ አንድ ሁለት ብለሃል ስለዚህ ተውት አትጨቃጨቁት እኔ አስጠላኝ ወላሂ العظيم ጭራሽ ብሎ ምን አለ ኦሮሞማ ወልን ፊዳ ሚ ኦሮሞማ አንጃለለ ከሰ ኦሮሞማ ከንጀምት ወይን ይጅራ ሃይ ጃለልቲ ኦሮሞማ ፍለቲ አማራ ተውፍለቲ ባንጋሪ ተውፍለቲ ጃለልቲ ጃማ ዳበር አንተ ስለ ፍቅር ምንም የምታውቀው ነገር የለም አንተ በቃ ያቺም ጋር ዳድረ ያቺም ጋር ያቺ ስታስደስትክ ያቺ ጋር እቺም ቢስትለ ያቺ ጋር አንተ አንድ ሚስት ካገባክ ምንድነው ያሰብከው የሆነ ሱስ አለብህ መሰለኝ ወለ ስሜት በጣም ቶሎ ስሜትክን ትላለክ መሰለኝ እንደምረዳክ ማለት ነው ስለዚህ የተለያዩ ሚስቶች እንዲኖሩ ትፈልጋለህ ስለዚህ አንተ አሁን ወደ ራስ ተመለስ ራስን ፈልግ ካለህበት ቦታ ይገባል አንተ ያንተ ሚስቶቻው ምን እንደሚፈልጉት ባለ ሀብት ነው በቃ ሴት ልጅ እንደዚህ ናት አብዛኛ ሴት ልጅ ባለ ሀብት ባለ መኪና በቃ ዝነኛ ያለው ወንድ ነው የምትፈልገው ይገባል ስለዚህ አንተ ስለ ፍቅር እኔ ቤት ቁጭ ብለህ ፍቅር ላይ አትርገጥ እኔ ወርውሬ ያወጣለሁ ከዚህ በኋላ እኔ በፍቅር የሚመጣብኝ ሰው ለኔ ጠላቴ ነው والله وبالكريم አንተ ስለ ፍቅር እንዳታወራ ፍቅር አታቅም በቃ ሚስት አለችክ አክብር ሚስትክን አኑራት ኦኬ ስለዚህ አትከራከሩት እናንተም ያወራበት ይሄ ሰውዬ ይተንፈስበት ይሄ ሰውዬ ስለዚህ እኔ ቤት ቁጭ ብለህ ስለ ፍቅር እንዳታወራ አንተ አየው አዳመጥኩ ካውቀ ዝም አልኩ
አንተ የምትፈልገው በገንዘብ ሴት ልጅ ገዝተህ ማኖር ይገባል። በቃ ምንድነው ገንዘብ? በገንዘብ ገዝተህ ማኖር ሳይሆን ፍቅር መስጠት። ለአንዷ እንኳን ፍቅር መስጠት አትችልም አንተ ይገባል። ስለዚህ ከሱ ጋር እንዳትከራከሩ ከዚህ በኋላ። እኔ ቤት ፍቅር ላይ የሚረጥ ሰው ለኔ ጠላቴ ነው። አም ሹር እውነቴን ነው የምልህ። እኔ ከገንዘብ ፍቅርን ነው ማስበልጠው፣ ለሴት ልጅም ቢሆን ለወንድ ልጅም ቢሆን። ሰላም አለይኩም ፋቲያ። ወአለይኩም ሰላም። አንድ ጥያቄ ፋቲያ፣ አንድ ጥያቄ ፋቲያ። ቆይ ሀደ መናጋ አንድ ጥያቄ ብቻ። ኧረ በእናትህ ሰዎቹ ሰላም ልጠይቅ ነው እኔ። ወአለይኩም ሰላም ጀነበር። ቁኑሪ ከብጅርታ ጋፊ ቀበፈቲያ ኖራ ነጋ ከሰኒዳ አጋበት ቆይ ጨልስ ሚያትሞ ነጋ ከኔ ጅራ ኦኬ ፋቲያ ከንጀቹ በርባዱ አማ አካት ጀቴቲ yoo namni mana kana keessa jiru kun murteesse dhugaadha dogoggoraan ana yoo namni hagana nama tokkotti murteesse namni tokko sun ufitti beekaa miti dogoggoraadha jechuudha. Kanaaf so jahan jirun kuni deemanii tokko biraa fuudhuu qabamoo jahan kana keessa hundaa gaggeessee ishee tokkoffaadhaa tajalqabaa hambifachuu qabamoo jahanuma kana qofa qabadhee jiraachuu qaba. Mee maal jettaa asirratti waan tokko gadhaabiga. Okay. Ati tokkoffaan barbaada jechuudha. Tokkoffaan shari'aa keessa jiru gan kuma ati rabbi beektu ati mukatti amantaa akka jara hindiitti roobootti amantaa waaqeffataadha. Maaliif muslima jettee maqaa nama bal'isa? Muslima waaqeffata hundi isaa muslima bar waaqeffata yoo salaatas qajeelcha kan salaanne taate waaqeffataata teknikaalii. Ini abbate ilmi laala bifati yaqam kuslona kasadar makaratar alfina anta kamitti qaxalaw garta. Ay ati sanancha maalta ate qoyalto koromummaa jettaatu. Fatia Waye gurre welcome. ምንድነው ቅዳሜ ገበያ ያረሽ ቤቱ? ላ ይሄ ሰውዬ ብታያ 6 ሚስት አለውና ባለሀብት ነው። በሀብቱ እነዚህ ሴቶች ያኖራል። እነዛ ሴቶች ደግሞ እሱን ይወዳሉ። ተስማምተው ብሩን እየዳቁት ነው፣ እየኖሩ ነው ተንደላቀው። እኔ ሚስት ስታር አስካፍሳ አንድ ማግባት ይችላል ምናምን። በሀብት ፍቅርን ሊገዛ ይፈልጋል። ፍቅር በሀብት በገንዘብ አይገዛም። ገና እንቅልፍ ተኝታ ያገው 6 ሚስት ካለ እውነት ነው፣ እሱ እውነት ነው። ግን ጤነኛ ነው? ጤናውማ አለ፣ እንቅልፉ ግን የለም። ልክ አንተ እንዳልከው ትክክል። አንተም ገዝቶብሃል መሰለኝ። እሷን ወይ አንድ ሁለት ብሏል ወይ እንደኔ መርቁኗል። እኔ አሁን መርቅኝ ጉሬ አሜሪካ ገባው፣ ካናዳ፣ ጀርመን ወንድሜ ጋር ኢትዮጵያ ቤት ሰራው፣ ቦሌ ላይ ቤት ገዛው፣ መኪና ገዛው፣ ልጅ ወለድኩ፣ አገባው። በቃ እስም ተለም ጉዳይ ያየው ነው። እንደዛ ሆኗል እሱ። አንተ ስሙ ራሱ ያፍታንሶ ስሙ ሸነቻ በልንጂ ስለረዘመ አይነበብም ለአንደሩ ሸነቻ amma maqaan kee razzame gabaabbatee ni rakkoo qabu maqaa rakkoo qabu. Anammoo wanti ni jedhe isumatti jaalalaan qo'ashashaa jirtu kana na aarsi anaan isatti jaalalaaf birrii dhumma maallaqa waliin innatti madaaltu kuniyyuu na aarsaa jiraanaan. Maanni jaa kudha tokko fuudhuun bara Oromoo baay'ee fuudha. Maaliif akkana jechuun ni isinan qaxaqqata baay'inni Oromoodha. Akkama godhu amma gaaffisaa deebisaa fi jaa wajjin jiraatamoo tokko ishee jalqabaatti deebi'amoo hunduma hiikamuu ka jedhu sanitti hima. Hunduma hiikee takkatti ganaa fuudhamoo akkamii hiikan jedhu. Maaltu ni dhibe kukkura tokko agabaan ምን አገባን እኛ በሰው ህይወት እኛ ለማጥሮን እንደ ያገባ እኛ ምን ማለያየው ምን አገባን እኛ hunduma akka yaada kootiitti jechuudha gaafatte kanarratti. Jahan jaraatu gadhiiste yaani bakka ittiin gadhiistu akka abbaa qabeenyaati miti silas akka walitti qabdeetti jechuudha qabeenya keetiin gargaari. Garuu jarri siluma qabeenyaas barbaadanii sitti dhufani waan ta'eef
gaafatti qabeenya kennituuf waan jara ga'u gaafatti kennituuf si dhiisu jira. Jaalala kee akka dirri hin qabne duraanis sitti mee si jaallatanii miti kan jara si duuka jiraataaran maallaqa kee jaallataniitu malee. Erga jahan jaraa gadhiistee booda ati keessee of dhaggeeffachuu qabdi. Ammaaf waa'ee jaalalaa hin beektu waan ta'eef yookiin immoo kitaaba jaalalaa dubbisuu qabdi. Ati dura of argachuu qabda jaalalan beektu ati. Amma erga silaatii si duuka dubbachaa jirnutti jaalala waan tokko jechuun waa'ee jaalalaa akkati beekne karaddaaneera. Kanaafuu ati dura of barbaaddee of argachuu qabda jaalalli maal akka ta'e qorattee isaan booda jaalalaan qabamtee shamarran biraa fuuchuu qabda. Jara kana gadhiisu hunda jaraayyuu. Saani amma shun da aftaan sanii naayi namanteeni. Jahan gallakkisi jettee koy. Eewaa kun afaan kenna kun. Atiin falfaltaati mataa keetiif taa deebi'u akkamiin jahan gallakkisa falfala kun falfala malee maanni gaafa gadhiistu ila siin gorsa gaafa gadhiistu maal jettan seete jaanuuni dhuguma maqaa rabbiitti waamte jechuudha ani biizinesa kana isiniif inniisa isinirraa hin fudhadhu qabeenya kan anan wajjin jiraachuu hin barbaaddan abbaa manaa tokko ofii keessanii akka yaada keessanitti akka jaalaatti fuudhuu barbaaddan yoo ta'e heeruu barbaaddan yoo ta'e natti maatii qabeenya keessan hin tuqu kakattee yoo timte isaanuu hin heerumnaa siin jedhu noo biratti. Ani hin eeyyama. Akkasitti kan hin fudhata dhibbatti. Walitti qabdee qabeenya keessan hin tuqu waan amma isinii hojii isinii bane kana hin tuqu aayit information isinii kenne kana hin tuqu garuu filadhaa fi kabiraatti heerumtu yoo ta'e abbaa manaatti isin heerumsiisa nama biraatti osoo jetteeni dubartoonni kun si wajjin hin ta'an 100%. Adeemanii bakka harratti qabeenya saniif jecha taa'u. Qabeenya saniif jecha taa'u nan kakadhaan. Akkasii. Ani ne eeyyama bakka warri namni fuudhuuf si barbaade yoo jiraatu tokko haa qabeessu as keessu. Amma maal ta'eeti anuuf barbaadee of argadhee jira isinillee barbaadaa of argadhaa jedhiniiti qabeenyaa waliin hiiki si galee qabeenya wajjin barbaadeen of argadhee si galee an barbaadee of argadhee qabeenya sin barbaadu jedhiiti qabeenya waliin hiikiti achii kee ansi fuudha beette. La fatu maaliin biloogii goote mucayyoo komantiinaa barreessitu jalatti. Eenyu animo? Aliyaa seefu. Fatiyaan biloogii na goote. Eenyu ni godhe? Hin beekan. Aliyaa seefu. Daaluun nama jecha tokkooni naftanyaa Oromoo afaan qabachiisee jettee barreessinaan biloogii godhamte. እኔ ነኝ ሙይት ያረኳቸው እኛ ስለ ፍቅር እያወራን ነው። እኔ ነኝ ሙይት ያረኳት እኛ ስለ ፍቅር እያወራን ነው። እሷ አጀንዳችን ልታስቀይረን መጣች። አይመቸንም ይሄ ሲገሌ ሌላ ሰው ታወራ ፋቲያ ፈቅድሞ ነበረች ከኛ ጋር መጀመሪያ ነው ያወራሱ ነበር። ኮመንት ስለና ስለምጽፍ ነው እንደዛ አረክሻት ማለት ነው። ፖለቲካ እንትን የሚወራበት አይደለም። እኔ ዶክተር መጥቶ የሚሳደብ ሰው ሞዴተር ያላቸው ሰዎች የሚወዱን ሰዎች ጠላቶች አይደሉም ማለት እኮ ምንም መራራችን ዳሉ ጀቹን ነማ ለፍተኛ ኦሮሞዳ ጀቹ እኛ ያወራን ነው። እሷ ሌላ ነገር ታወራለች ሲገሌ እዚህ ጋር መታ ማለት ነው። አሁን ለማንኛውም ነገርኩ ፍታቸው ሲገሌ ፍታቸውና ከዛ እኔ ያገባሃለሁ ራሴን ፈልጌ ያገኘው ዛሬ ፈቲያ ቤት እናንተ ሚዱና ፈቲያ ቤት ራሳችሁን አግኙ በላቸው ፍታቸው። እኔ አንቺን ሊያገባ ገንዘቡን ደግሞ ወዳቸው እኔ ዳሉ አንቺን ሊያገባ እኔ ነኝ የማገባ አትላንቲክ ኦሽን አስተማሪ ስለሆንኩ አትላንቲክ ኦሽን ላይ ሄጄ ዶልፊን አይበለኝም። ዶልፊን አይባላም ሻርክ ነው የሚባለው። ዶልፊን የፍቅር ነው። ይብላኝ ሁለቱ ሻርክ ዶልፊን ነመኛቱ በር ሬፈነ ማዩ ሺቱ ባሳ ሻርክ ነው አኛ ስለኛቱ በቃ ሻርክ ሲወይ ፍለጥዋን በርባዴ ፍለጥ እኔ አንቺ ከመራ በታርስ ብትነው ወጣለሁ
ራስህን ፈልገህ እንድታገኝ ስላደረኩ እንደውም እድለኛ ነህ። ቴንኪው ሸነቻ ወይ ሲጋፈዱ ሸነቻ ጠይቅ አንተ ገር አትዱ ጉማቲ እነዚህ ሴቶች ሚስቶቼ ማለት ነው ጃለሉ መቀባተኒቱ ናነ ጋፈ ቶርበን ተኮ መነ ሼ ተኮ ጋፈ ነቄ ብሉ ጃለሉ መቀባተኒቱ ታአኒ ነ ኤገን ጀተሞ ድርቀሙ መች ተኤቱ መነ ኤገን ጀተ ዱጉማ ጃለላስ ኤጋ ጅር ዱጋሞ አንከረ ጃላ ሽረንቱ ሚዩቲ ራካስ ፈቲያ አሊያ ሰይፉ አቤት ምን ልታዘዝ? አሊያ ሰይፉ አሊያ ሰይፉ አሊያ ሰይፉ የምትባለው ሚዩቲ ራካስ ካሳኒ ጆሌ ካሳኒ ሰነቻ ዋኖፊት ቱ ሚዩቲ ጎደ ዋኖፊት ካስራ ያገሪ ሰነቻ ማፍ ጎዴኒ ማፍ ካሳ እንካስ ሙጨቲን ማሊፍ ሚውቲ ጎዳምተ ቤታኑ ታማ ዋይ ጃለላ ሳድራ ኢሴኒ ሞ እንትኒ ዋንብራ በረይሳ ቱርቴ ኢሰዲስዲ አተመ ዱጋጋ ፊ ዱጋተ ኮንሲ ጋፈዳን ማል በረይሲት ዋን ሲም በረይሲት ዱብሲ ማል በረይሲት ዋን ሚውቲ ሲ ጎሲሱ በረይሲት ሜ አደገኑ ዱብሲ ዋንሰና ዱብሲ ዋነፊ ኑቲ ሰነች ቆይ ኮሜንቲcha gadi deebisa ya koomenticha gadi deebisi dubbisi wanti isin jette kan argine daalu jechuun bari nama naftanya jecha tokkooni afaan qabachiisee jette aywa amma sitti immoo kana saamaar waa'ee jaalalaati malee waa'ee naftanyaa awwaan siin barreessite argee jira sana keessa deebisee galuun barbaadu fattuun dattaan ishaat kan miitlay እሷ miitlay naat እሱን ተውና ወሬ kan አውራ ሲገለ ኖ ወሬ kan አውራ ስለ ፖለቲካ ታወራ አይደለም نفتنياتي جالالان أفان كبسيفتمو مالين no نفتنيا قافشي لقام كينيا جمان كينا فلفنين كينا قافشين جتو نفتنيا አይደለም ሌላ መተማ የሚለው ሞቱማ የተባለ መሬት ነው እናንተ አቆራምታችሁ አረጋችሁት ያልኩም ከዘመርኩን በቀሌፋ ኦልሞስት ከሁለት አመት ማን ነው ሁለት ወር ምናምን ቪዲዮ የሰሩበት 360 ስለነበረ ነበር ሪዮት አለም ስለነበረ ነበር የኔ ቪዲዮ ነው ዳሉ ማለት ኦኬ ነው ገታ ይሄ ዳሉ ተካፋለች ጎታቹ በርባዴ ኢሲን ሰኑ ማጀት ማለ ወን ወን እስከ ሰነመቱ ዋንዱ በተንቀቡ ዋንጋ ወይ ጎተ ጃለላ ሲንጀና خلاص ያ ጀቹን ይሱ ነፍተኛ ዮሲኒ ዋን ኦሮሞ ዱበቱ ዴቢ አፋን ከከበቺሱ ቶኮ ዳለቻዳ ዳድርዋን አንሞ ከራ አረባቲ ነው ዱንታን ከራ ዲፕሎማሲቲ ነፋን ከበቺሳ ይቹዳ ከነ ቪዲዮ ከየዶ በደብተን ይላሉ ደንደሰኒ ዳሉ ፌስቡክ ረሴናት ኦኬ አታመጥቹዳ ዱጉማ ሰነቻ ዱጉማ ጃርቲ ጃ ቶርባ ፉቴ ጅርታ ይሰ ዱጋሙ ነጉም መታኒ ናንሳ ወቅት ዴቢ ከና ዴቢ ዶክተር ናጋፈ ጃ ቶርባፋን ወሎ አራር ገዴ ከራረ ጅርቲ ጃ ከንጀራ ዱጋጃ ፉቴ ጅወጅኒ ጅርታ አመች ዶክተሪቻ ጋፈ ዶክተሪቻ ጅረመት እስከስ ዶክተር ሳዳ ካብሶ ዱራንጎዳ ቶሬ ካብሶ ጋራ ጃላላ ጅጅሬ ሰነቻን ዱቢን ኢሳባቴ ሚዲያ እንደረት ዱበተማ ቶርቴ ሚኒሶታ ከሰቲ ኒኻ አፍሩማ ቆፈቀረቹ ደንደ ሰጃኒ ክርክሪ ደማ ቶሬ ለማን ለና ጎዳቻ ቶሬንኒ ገሲ ኹኖ ሰደቀ ጃሚ ጃኑ ወረደ ጃበር ኒኻ ሴሪ ነው ጉንጂ ጋሜ ሰደቀ ቢቱ ወሊ ገኔ ሳውዲውን በብልብለኒ ወሊ ገለሜ isuma dhugaa amma torba amma kudha tokkotti fuuchuuf karoora qabda jechuudhaati. Dhibbaan dhibbatti. Fatiyaa barbaadeen ture garuu fatiyaan fedhii akkasii qabu jimma keessaas tokko. Abeet. Na barbaadanii. Torbaffaa ture garuu torbaffaa walloo argadhe. እናኔ ምን አገባኝ አና ማፍቱን አንገ ጅረኛ ከገሰትና አንከኒና ዋገረና አንከኒና በቃ ወልቲ ቀበደ ደርበታ ሰደተፋታይ አኒሞ አነና አንገ ከሞነ መብራቲ ጀተከነ ቆይ
تسقبه يا دابر يا دا يا دا ساتي خان مرقزة بني فتو منك حسابي يا دا ساتي فتي برني يا دا ساتي فتي أتيس مرقكيتي إن اللين يا دا ساتي مرقزة واني بوليتيكا رتي ولي غلا غرو حساسا جالل رتي يادني قبو رتي ولي غلو بوليتيكا والنبراتي وانا جالل رتي وان دبتو رتي ولي غلو بوليتيكا رتي لا بوليتيكا تناسو ندي ما من بنتاتي هاسا كنافو وانا جالل رتي غرو ولي غلو سيغلو بوليسو تسمع معنا ما لفان شفتي ولين قالوا عملك سريسي عملا كبدواتي سيغالي تقويو منك يسان كبدو سنجري رابر أرلم زدن عنده راسو بيتو سألتش بيت من قرد كذي سوية لله يالتش نوغا قبتا تأيقات دكتور زيرا isin maal jechuun waan kanarratti isin maal jechuun fakkeenya namni tokko ofii fuuqa tokko hin qabne nama 6 qabu nama 7 qabu ofii garuu tokkoyyuu argachuu dadhabeetti ulfaateera fakkeenya nama fatiyaan fa qabu fatiyaan ka jaalattu jiraachuu danda'a ishi jaalates hedduu isin garuu kumni illee jaalate keessaa tokko jaallatti malee shamarree takka 100 jaallachuu hin dandeessu isin waan ofii qabdi. Fakkeenya namoonni hin jaalanne amma akka waan ofii fa'aa jal jedhanii tokkoyyuu duun qabanne kaampaaniin baatti ka du'aaran isin maal jettu? Qabaanneef dhiisnee maalitti beektamuun sooshaal miidiyaa irra finnee hawaajii baasuu qabnare. Abdataan maa jallisaa? Abdataan Oromoo maa jallisaan? Dhiifama naa godha. Itti fufifattu dhiifama sii goone. Dhugaa rabbiidha simmeetii jaalala nu keessatti dhaamsaa jira namichi kun nurraa baasa. Wallaahi simmeetii jaalala keessatti dhaamsaa jira. Shanachaan yaadni isaa gabaabumatti imma inni jaalala osoo hin ta'in lakkoofsa baay'isuufadha ilmaan hedduu dhaluufadha na fakkaata waan naagalarraa nama haasawa isaatirraa. So namoonni tokko namni akka isaatis jiru warri isinii hortee heddummeessuu fadhu ijoollee ilmaan hedduu horuu fadhu. So ani akka nama tokkotti kun mirga isaati waan inni fadhu. So namoottiin isaa waliin waliigalee deemuu danda'u shamarran isaa waliin waliigalanii deemuu danda'an warroottiin ammoo jaalalatti amanan karaan isaa hin taaneef irraa goran gabaabatti kanuma jechuun wanni biraan jiru akkamitti Shanachaa? Dhugaadha ani yaada kana hin fudhadha amma qajeelatti hin fudhadha. Sirrii. Yaa Dr. Masi taraddaaniin beeka kaasii galee amma namni hundi anaan walitti anamma simmeetii kiyya keessatti dhaamsaa jirta sii galee kanaafuu nagaadhaan yaada jijjiirii waan biraa sofna sii galee maaliif naan taane numa naan taane bakka aloon killinyi. Amma indiyoonellis laargoosh indiyoonellis. Ani nama daaluu jedhamu haadha manaa takkatti biiftuu ganamaa fakkaattu kan qabu abbaa ijoollee 5 kabajamaa qabsaa'aa Oromoo miinsota Ameerikaa guutuu keessa yeroo geesse waliin sagalee kiyya dhaga'uun ooltanii Washington DC eessa miinsota warra sagalee Oromoo ta'uun beekamu keessaa nama tokko daaluu yoo jettanii argitanii nama akkasiiti. Qabsaa'aa Oromoo kawaa hundaanuu isin duubaan dhaabbatu Oromoo miidhamee jibira kan dhaabbatu Oromoo sagalee